Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Hordoftoota kiyya, akkam nagaa fayyaa jirtan? Akkam jirtan? Baga jiraattan, ana haa jiraatu. Oromoo tiyya, wallaahi namatti toltan, maasha Allah. Wallaahi iddoo jirtan maratti isinitti haa tolu. Fayyaa naaf jiraadhaa. Isin jaaladha, isin kabaja, iddoo guddaa isiniif qaba. Wallaahi isin Oromoo jechuun maasha Allah tabaarakallah. Wallaahi akka itti ibsan nama iba baay'isee jechuun, alhamdulillah, yaa saba bal'aa ta'uun, saba yaadaa, saba beekaa ta'uun gaarii. Wallaahi yoo nama bira dhaabattan baay'ee namatti toltanii, maasha Allah tabaarakallah. Eekee maal qabattee uftinaan jechuun keessan hin oolu, hordoftoota kiyya, har'a jechuun Muktaar, maasha Allah, maasha Allah, mabruuk irraa je'a. Wallaahi mucayoon akkuma isinin jedhe firkiyyaa mitiire jechuun qabatee gadiin bahee, haa ulfaatu, baay'ee haa ulfaatu, nama cimaa Muktaar. Personally Muktaar nama gaariillee, nama baqa silentii hin beektanii mire, nama baay'iseetiin silentii namaati. Innaa wanta dalagu maraa keessoo ofiitiin dalagaa. Mucayyootiin qabatee inni irratti miidiyaa irratti gadiin bahee, nu odoo gadiin bahu illee baatee ima nutti tola, garuu huuma inisuu isillee gadaa baatu maal, nus gadi baanee jirraan homaa jechuu miti. Waan keerii dalagan huma rakkoo hin qabu. Akkana isiniin jedha. Wallaahi maasha Allah tabaarakallah, mabruuk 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 irraa jedha. Wanni haga tanaa isinii maruu barbaade maal isinii fakkaate? Yaa akkuma isiniin jedhe, mucayoon daa'ima wallaahi hin sodaatti, agartanii, baay'ee sodaatti, wallaahi hin sodaatti, akka salphaan sodaattu hin sodaatti. Yaa yeroo duraatiif bar namni ima sodaata, miidiyaa hin sodaata. Wallaahi, for example, wallaahi hin sodaadha, anu still haga har'aatu hin sodaadha. Hin sodaadha jechuun ka baqa barumsallee sadarkaa guddaa ga'ee yuunivarsiitii seenee bahee hunda hin sodaadha jechuun, miidiyaa fi yeroo kaan namaan communicate godhuuf, miidiyaa irratti nama achi baaniitiin communicate godhuun wallaahi it is dangerous, baay'iseetiin ulfaata jechuun. Maaliif? Akkaatama namoonni dubbatu sanii commentii namarra kennamu waan ta'eef, namni especially namni commentii hin sodaata. I think anis hin sodaadha jechuun homaa jechuun miti, keerima garuu keerititti hiiku. Yaa sirbaaf baanii morma dho'ifatanii sanii waan akkasiiti. Insha Allah yoo Rabbi jedhe isaa amma Hadaamaa ufanii, anis Hadaamaa jiraadha waan ta'eef, gaafa isaan guyyaa tokko yoo mana kiyyatti saganteesseetiniin waamuu, viidiyoo isinii mara, sirritti bal'inaan isinii mareetiniin ja'a isinii mara jechuun. Muktaar especially, Muktaarin an akkanatti illee hin beeka. Fira tiyya fuudheef waan isa jajuu fi miti jechuun, mucaan yaa silentii waan na beekamu, baqa akkam jee akka ibsu isinuu beeytanii jechuun. Personally namni silentiin kun baay'isee garaa nama nyaata beeytanii, namni yaada ofii baay'isee ol baafateetiin hin ibsanii jechuudha. So baay'ee gammaddanii fi baay'ee gammannee fi baay'ee shaakallee fi wallaahi ammallee warra waliin horuu, warra waliin buluu, bakka warra alrii waliin filatu jedhanii miti, Rabbi isaan haa ga'u jechuun. Mucattiin teenya bareedduu argitanii miti re? Muktaar ana irra bareeda moo isii irra bareeda jedha? Mucattii teenya irra bareeda, maashaallah tabaarakallaa. Muktaar illee bareeda, isillee bareeddu. Yaa mucattiin daa'ima, yaa akkuma argitan kana waan akkanaa kan isiniin jedha. Bal'innaan gaafa mana kiyyatti waameetiniin jedhe, insha Allah yoo Rabbi jedhe sagantaa wayii godheetiniin waamuu barbaada. So gaafa san sirritti isiniif maraa, sirritti isiniif mara, waan jiru mara, qophii mara isinumatti maa isinuma walumaan hojjenna waan ta'eef, maatii kiyya isin jaaladha, isin kabaja, iddoo guddaa isiniif qaba. Wanta isinitti hundarra na deeggartanii wallaahi baay'ee isin jaaladha. Akkam akka bakka I appreciate. Baay'ee gammachuu guddaa isinirraa qaba. Jechuun uummata nama gammachiisu, uummata jaalalaa, uummata hinnoo hin qabne beektanii baay'ee namatti toltanii, wallaahi namatti toltanii. Maasha Allah. Maasha Allah irraa ji'a, mabruuk mabruuk irraa ji'a argitanii namni bar jechi namaa jechuun kun paaworii namaa ta'a. Argitanii namni yoo haamilee kennaniif hin jajjabaataa. Ta duraa sanirraa jajjabaateetiniin moor wanta sanii olii dalagaan isaanillee maasha Allah bareedduu waan kana ta'eefi nama jajjabeessuun haamilee namaa kennuun wallaahi baay'ee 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 paaworii namaa dabala beektanii paaworii namaa kan sirritti dabala. Oromoo tiyya, yoo nu wal bira dhaabanne, yoo nu walii hin birmanne, yoo nu waliif hin taane, wallaahi namni biraa hoomnuuf hin ta'u. Oromoo tiyya, nu waluma qabnaa, wal kabajuu qabnaa. Yoo xiqqaate bakka yoo xiqqaate walis jaalatuu baannu, walis jibbinu, hamtullee wal yaannu, namni nu beekuu hin qabu. Namni nurratti ambi nurratti beekuu hin qabu. Ambi nurratti beekuu hin qabu. So akkam akka isiniin jedhu hin beeku. Akkas wallaahi. Innaa TV'n jeeqee wallaahi. Wanna akkasiisanii ifa wallaahi TVtu na jeeqee namoonni caqasaa jiran namoonni keessa jiraniif. So waan akkasiisanii isiniin ja'a, isin jaaladhaa, isin kabajaa, iddoo guddaa isiniif qabaa, wallaahi ulfaadhaa, iddoo jirtan maratti Oromoo tiyyaa ulfaadhaa, kabajamaa, jaalatamtoota kiyya akkam akka isiniin jedhu hin beeku jechuun bakka nama gammachiiftan, bakka namatti toltanii, namatti toltanii, namatti toltanii. So wal jajjabeessuun it is power, power guddaadha. Waan kana ta'eefi galatoomaa, ulfaadhaa, iddoo guddaa isiniif qabaa, isin jaaladhaa. Waan na jajjabeessanii illee isin jaaladhaa. Yoo isinitti tole share, like, subscribe naaf godhaa, na bira dhaabadhaa, na jajjabeessaa. Muktaarii kanallee du'aayii sirritti nuuf go'aa, mucaawwanleef jechuun yoo jajjabeessitan isillee amma sodaa kana dhiiftee jabduu taatee baati waan ta'eef innaa jajjabeessaatiin je'aan isiniin je'a. Maal isiniin je'an Oromooti? Wanni isiniin je'an jechatu nama hanqata bara wanna jechi nama hanqatuuf kanaaf isiniin je'a. Bakka ishii walitti deebinaa yeroo biraa.